nagaa qebbee fi daallee waa baraa keessatti waraana bilxiqinnaa maqaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhuun namoota nagaa achi buutee dhabamsiisan jaalfalmataa lammii dabalata qaba. Godina Qellem Wallaggaa nagaa qebbee gandasichaa jedhamu keessatti loltoonni faayistii PP nama maqaan isaa obbo Ambaayee jedhamu irratti saamicha raawwachuun wayitanni yannaaf magaalaa qebbee deemu ati deeggaraa wabooti jechuun qabanii achi buutee dhabamsiisuu maddeen irraata biyyoolessa Oromiyaa feeranii jiru. Oduma wal fakkaataan aanaa daallee waa baraa ganda darboo waa baraa jedhamu keessattis waraanni faayistii bilxiginnaa kanneen barcuma aangoo nam-tokkee tiksuuf halkanii fi guyyaa ifaajan kunneen maqaa ilma keetu waboo keessa jira manguddoo maqaan isaanii obbo Tarrafaa Irranaa jedhaman reebicha ulfaataa irratti raawwachuun cinaatti mana isaatii fuudhanii deemuun achi buutee dhabamsiisuu jiraattonni gandichaa ifoomsaniiru. Murni faayistii bilxiginnaa lolaa waboo injifachuu wayita dadhabuun uummata harka duwwaatti ol deebi'uun maqaa maatii qabsaa'otaati jedhuu fi isintu soora jedhuun lubbuu qaalii obbaasuun saamicha qabeenyaa gubaatii manneenii dabalatee sarbamiinsa mirgoota namoomaa garaagaraa raawwataa jiraachuun ragaan kan mul'atudha. Aanaa Amuuruu fi naannoo Amaaraa keessatti ilmaan Oromoo fiinxaaleeyyii Amaaraa saamamaa fi qeerraa buqqifamaa jiraachuun himame. Jaaloobii biyyaa waan qindeeffate qaba. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu gandoota akka Shaakkisaa, Godaa, Koofii Dambii fi Jaarmaan Meezii Gujaan jedhamu keessatti gariin fiinxaaleeyyii Amaaraa faannoofiin jedhan qonnaan bultoota Oromoo naannawaa sanaa hedduu saamuun qeerraa buqqisaa jiraachuu odeessi gamasii arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabee addeesseera. Akka heeruun ONM qaqqabee ibsutti qonnaan bultoonni qe'ee fi qabeenyaa isaaniirraa buqqifaman kunneen wayitammaa ganda Sammoo Illaamoo jedhamutti baqachuun rakkoo hammaataa keessa jiraachuu fi qaama birmatuuf dhabanii gidiraamtuu keessummeessaa jiraachuun eeramee jira. Oduu biraatiin ammoo naannoo Amaaraa aanaa Buree ganda Kuchii Sontoomaa fi Caaboo keessatti jiraattonni sabaan Oromootaan hidhattoota faannoon saamichii fi dirraan akkasumas dorsinni irra ga'aa jiraachuun uummanni yaaddoo cimaa keessa jiraachuu jiraattonni naannichaa himanii jiru. Fiinxaaleeyyiin Amaaraa faannoo jedhaman kunneen yeroo garaagaraatti daangaa Oromiyaa ce'uun hidhattoota PP waliin ta'anii uummata saamuu, ajjeesuu, gubaatii manneenii dabalatee gochoota gara jabinaa garaagaraa raawwataa kan jiran ta'uun kan beekamudha. Aanaa Adaa Bargaa keessatti maqaa nyaata milishaa jedhuun saamichaaf doorsisni hamaan ergamtoota bilxiginnaan hawaasa irratti gaggeeffamaa jiraachuun ifoome. Gabaasa qindaa'eef jaaljiksaa sirnaa. Godina Lixa Shaggar aanaa Adaa Bargaa ganda warra Iluu keessatti gaafa caamsaa afur bara 2026 jaleewwan sirnichaa hawaasa nagaa dirqamaa walitti qabuun nyaata milishaa jechuun xaafii kiiloogiraama 25 kennuu qabdu jedhanii uummata doorsisaa turuu jiraataan gandichaa tokko ONM feeree jira. Akka jiraataan kun jedhutti kaabinoonni aanaa irraa gara gandichaa deemuun milishoonni PP manneen jiraattotaa mara irra naanna'anii uummanni bakka tokkotti akka walitti qabaman erga taasisanii booda waraana bilisummaa Oromoo halkanii guyyaa qallabdu waan ta'eef milishoota keenyaaf ammoo dirqama xaafii kiiloogiraama 25 kennuu qabdu yoo kana hin goone ammoo rasaasaan ilmaan keessan isin jalatti duguugne garaa isin gubna jechuun hawaasichatti dhaadachaa turuu simee jira. Kana malees kaabinoonni bilxiginnaa kunneen hawaasa gandichaa walitti qaban sana duratti meeshaa waraanaa piistoola yookaan shugguxii mudhii keessaa baafachuun yaada keenya kana tole jettanii hin fudhattan taanaan nama lama kan barbaanne isin keessaa ol kaafne ija keessan duratti rasaasaan mataa facaafne waan isin eeggatuuf fakkeenya isinii goona jechuun wayita dhaadatan hawaasnis osoo hin jaallatin midhaan hanga jedhame tole jedhee kennuuf dirqamee jiraachuus ONM odeeffatee jira. Dabalataanis guyyuma sana lukkeeleen bilxiginnaa kunneen roobii har'aa caamsaa 6 bara 2026 jiraattonni gandichaa tokko osoo hin hafin yaa'uun dallaa waajjira gandaa ijaaruu akka qaban himuun garuu namni irraa hafee balaa isa eeggatu tilmaamuun nama rakkisa jechuunis hawaasa meeshaa maleeyyiitti dhaadachaa turuu gabaasni bakkichaa arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabe ni addeessa. Aanaa Jajuu keessatti loltoonni bilxiginnaa manneen qonnaan bultootaa ibiddaan gubanii barbadeessuun dhaga'ame. Dabalata isaaf jaal amansiis kaayyoo. Godina Arsii Bahaa aanaa Jajuu ganda Angoddaachee iddoo addaa Callee jedhamu keessatti gaafa caamsaa 2026 loltoonni bilxiginnaa manneen qonnaan bultoota nagaa ibiddaan gubanii barbadeessuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Namoota haala kanaan manaa fi qabeenya guutuu dhaban keessaa kanneen maqaan nugee Taajuu Bajjur Kabir Hussein, Kaamil Bajjur Kabir Hussein fi Kadir Kabir Hussein kanneen jedhaman yommuu ta'an namoonni kunneen obbolaawwan akka ta'anii fi guyyaadhuma sana obboleessa isaanii kan ta'e dargaggoo Abdul Baasit Bajjur Kabir Hussein jedhamu immoo ajjeesanii turus jiraattonni bakkichaa dabaluun himanii jiru. Murni bilxiginnaa akka waan nagaan biyyattii keessa jirutti karaa tokkoon duula filannoo jechuun hawaasa hiriira baasee aduu keessa naannessaa oolchuu fi gama kaaniin immoo saamicha, ajjechaa, gubaatii manneenii fi hidhaan hawaasa hiraarsuu hammeessa jiraachuun ni beekama.
Kuubaan tarkaanfii waraanaa Ameerikaa akka hin fudhanne akeekkachiisuun Waashingitan waraana dinagdee ishee irratti banuu himatte. Guutuu gabaasichaaf jaalsabaa fawwaa gaarii. Ministeerri dhimma alaa Kuubaa Biruunoo Roodirigeez Ameerikaan tarkaanfii dinagdeetiin dhiibbaa biyya odola kanaa irratti dabalaa jirti jechuun himatan. Mootummaa US tarkaanfii waraanaa Kuubaa irratti fudhachuuf akeekuu irratti cichee jira. Sababni isaas biyyattiin gaaga'amtee jirti. Bilisa baasuunis kabaja guddaa ta'a jechuun Roodirigeez kibxata kaleessaa irratti dubbatanii jiru. Wanti ciniinsuu fi fakkeessummaa waa'ee kanaa US waggoota kurnaniif lola dinagdee fe'uudhaan biyyattii balleessuuf yaalte jirti. Mootummaan sun ji'oota lamaan darban keessattis ajaja hojii raawwachiiftuu duguggaa sanyii lama fudhachuun inaaffaa guddaadhaan kana gochaa turte jedhan. Roodirigeez daangeffamni dinagdee fi tarkaanfiin waraanaa kamiyyuu seera idil addunyaa kan cabsu ta'uu ibsuun yakka idil addunyaa jechuun ibsanii jiru. Uggurri dinagdee fi goolama annisaa akkasumas tarkaanfiiwwan dinqisiisaa haara naannoo alaa balaa haleellaa waraanaa fi weerarri mataan isaa yakka idil addunyaati jechuun dabalanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoon xata kaleessaa Waashingiten Kuubaa irratti uggura boba'aa kaa'aa jirti jedhamu haalee. Ameerikaan saba kamiyyuu biyya odola kanaaf boba'aa gurguru irratti taarifa akka keessu doorsiftulle Kuubaa irratti uggurri boba'aa hin jiru mataa isaatiin jedhan Ruubiyoon ibsa oduu irratti. Ruubiyoon Waayit Haawusitti gaazexeessitootaaf haasawaa taasisaniin haalli Kuubaa keessa jiru fudhatama hin qabu US's ni ilaalti garuu har'a miti jedhan. Waboon aanaa muunessaa keessatti loltoota biltsiginnaa adabuu beeksise. Abdii fi waanteen sabaa waboon zoonii kibba ba'aa Oromiyaa dheengadda caamsaa 2026 godina Arsii ba'aa aanaa muunessaa ganda cophaa iddoo addaa Kootee jedhamtu keessatti loltoota biltsiginnaa maqaa sakattaa waboon bobbaate aleeluun 4 irraa ajjeesee 2 madeessuu beeksisee jira. Ittuma fufuun jajjabeen sabaa waboon aanichuma ganda gujichaa iddoo addaa Cororaa jedhamtu keessatti har'a jechuun caamsaa 2026 shiftoota biltsiginnaan akka hawaasa weeraraniif maqaa sakattaa waboon uummata keessa bobbaasee haleelee 2 battalatti irraa ajjeesuu kanneen jira haftee ari'ee gara iddoo dhufteetti deebisee jira. Tarkaanfii waboon weerartoota waraana PP irratti fudhatu jabaatee itti fufaa. Injifannoon uummata Oromoo. Qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo irreef gaachana uummata Oromoo woboo saba isaanii dinagdeen tursuuf gumaacha godhan haalaan jabeessanii itti fufanii jiru. Haaluma kanaan jaarmiyaan Finfinnee kan Oromooti. Oromummaan dhiiga kooti jechuun damee tokkoffaan gurmuu galma bilisummaa jalatti argamu sadaasa 9 fi amajjii 1 sababeeffachuun qarshii 280,080 fi 850 galii gochuun ibsa jennuu armaan gadii baafatanii jiru. Haga qabsoon bilisummaa Oromoo galma isaa ga'utti duubatti hin deebinu. Garee shiraa fi mufattoota dhaaba keenya irratti hololuu hojiidhaan cabsina. Rimma qabsaa diiguu fi qabsoo laamsistuu barbaadu dura ni dhaabbanna. Dirqama bifa maraan dhaabni keenya nutti kenne fudhanne galmaan ni geenya jechuun ibsa jennuu qabxii 4 qabu baafachuu isaanii gabaasa